بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وعلمنا القرآن خير الكلام وجعله نورا وحياة للقلوب وشفاء لما في الصدور. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأصدق الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، نجانا الله منها وجميع المسلمين من النار، آمين. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee waa wal yaadachiifna. Wanti wal yaadachiifnu suni, Rabbiin nama sadihii guyyaa qiyaamaa anatu isaan kassasa jedhe, isaan moroma jedhe. Nama sadiin kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee sadiin kana keessa jirra moo hin jirru? Wal yaadachiifna, ibaadallah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه البخاري. عباد الله، أمري إنما صداجس. Yoo eeganaa lama dhabamte, tokko silaa muttafaqii keessuma jira. Rabbi nu haa baasu, ibaadallah. Mee yaa Rabbi, imaana kaamila nuu kenni. Yaa gabroota Rabbii, jiruun duniyaa tun xiqqishuudha. Mee aakiraan nu haa yaachisu. Mee yaa ibaadallah, mee aakiraa tanaaf haa yaannu. Bar Abii Hureyra warra jaannataatii bee. Kunniin ummanni ajaa'ibaa kunniin ka eeganaa haqa dhawa isaanii haasaa jiru. Rabbi irraa haa jaalatu jennee du'aa'ii kadhannuuf jechu. Guyyaa kana nama meeqa kadhataa fi oola. Rabbiin ibidda isarraa haa fageessu, Rabbi rahmata isaa haa godhu jedha namni marti. Inni kun gizee eeganaa du'aaf deemu barni boohe. Yaa Abaa Hureyra, maa bootta jennaaniin, imalaa ka deemu fago, siinqiitiyyaa xiqqo kanatu na boochise jedhe. Mee warri imaana gugguutuu, warri osuma duniyaa irra jiru tikkeettiin jaannataa isaanii kenname yoo akkana jedhu, mee anaaf isin akkam? Mee of haa laallu, ibaadallah. Kanaafu waan nama baasu ni beekaa bee. Namni osoma beennu irraa dabne malee, akkuma nafsiyaan nu goote akka hin taane. Yoo nafsiyaa faanaa burraaqan, bar isiin nama faanaa burraaqxe. Yoo faanaa burraaqan hin halaakaman, asin deebi'an. Osoma eeganaa isiin fiigi fiigi jettu faa qabnu, ibaadallahi. Daddafne osoo guyyaan qabaa nutti hin dhufne, nafsiyaa teennamee haa qabnu. Ammoo miizana irra kennee haa laallu. Yoo namni tokko da'awaa godhu, yoo waa'ee jaannataa dubbatan, achi keessa haa laallu. Waa'ee ibiddaa dubbatan, achi keessa haa laallu. Keessa jirra moo hin jirru jenne, yoo jiraanne toobannee deebi'u. Kanaafuu maal jedhe rasuulli keenya salawaatullahi salaamu rabbi alayhi? Abi Hureyraa odeesse. Rabbiin ni jedha, Rabbiin guddatee olaane, nama sadi ana khasmuhum yawma alqiyaama, ana isaan mugguta nama sadihi jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eenyu sunni? Namticha eeganaa naa kenne jedhe, kawaa naa kenne eegasii ka diige. Nama eeganaa masaajidaa birrii akkanaa kenne jedhe, birrii haganaa kenne jedhe. Mee yaa Rabbi, Rabbiin bee subhaanahu wa ta'ala keessa kenna beekaa. Maal jedhe? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, laa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adha kalladhii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Rabbi maal jedhe? Yaa warra natti amantanii na dhugoomsitan hoo, qaamaa qalbiin keessaa duubaan sadaqaa teessanuuf jalaa hin balleessinaa ta kennattan himannaan. Hambee masaajidaa fadhaa gana kenne sadaqaa jettanii himannaan. Ammallee azaa nama godhuuf, nama wayii yoo eegana qarqaartanii jettan, waa kennitaniif, an akkana si qarqaaree, akkana si godhee, maaliyyoo si godhee jettanii azaa gootanii uf jalaa hin balleessina. Akka isaa eeganaa yoggii sadaqatu haa arganiif, isa haa jajaniif kennatu san akkasitti eeganaa uf jalaa hin balleessinaa jee. Rabbiin keessa kenna eeganaa ni beeka, akkanatti dubbate, ibaadallah. Eegasii namni garii wanti waan kana dubbadheef, yoo eeganaa sadaqaa masjiidaa jedhan, anillee hagana kenne jedha harka baasee. Keessa namaa Rabbumatuu beeka. Hiriyyaan kiyya kenne, ebalu kenne, akkamitti bira hafa anillee jedhe. Innuu ka dalagaa hin qabne hagana kennaa, an ka dalagaa akkamitti jedhe argaaf jechu. Wallaahu alami, gariin namaa akkas suni nama jalaa baddi, ibaadallah. Yoo eegana amma namni tokko 2000 kenne, an maal jedhee 200 3 kenne hin tuuffatin. Innamal a'maalu binniyyaati. Akkummaan dalagaa ilma namaa nagaa taatuuyyuu maali? Niyyaan, niyyaa toli. Abbaan fee 500,000 maaliyyuu haa kennatu. Atiin birrii 200 kennattee 100 kennattee, wallaahi Rabbi bichaa sodaadhu. Nama sodaatin. Zigaala namni nama zigaaluullee irra hin kaatin. Kennadhu, sirraa kolfa waan fe'anaa jedhan. Sadaqadhu, jedhisi. Waan qabdu kennadhu. Atuun cadhiftu hoo qabaatte. Yoo hin qabne hin cinqamin, dhuga mu'umintoonni ima cinqamti jechu. Akkasitti namni gariin kennee kumiteen gaafatee meeqan kan irraa dhabee haga waggaa meeqa bara maraa ima dhaqeen kennu kenne jedhe, uf galmees ufiin kennu, itti bilbilan hin kenna jedha, achiin gara kaan telefoonan kaasuyyuu namsema ijibbaatanii nama meeqa dhiise, nama meeqa bar dhimma masaajidaa waggaa waggaa ima niyyata isarratti tuulamtee meeqa dhufte jira. Atillee obbeetti Rabbii kee sodaadhu, ofirraa kenni. Kunoo Rabbiin guyyaa qiyaamaa si muggutu eda. Namticha naa kennu ka eegasii diige meeqa kam. Ammoo ani Rabbiin biyya alaa kana na baase, Ameerikaa masaajida ijaa ebaluu mana bita maaliyyoo godha jedhe, sunillee bee Rabbumaaf kennuu bar, isa qarqaaruu Rabbumaa kennuu bar. Eegasii ka diige jedhe tokkoffaan nama anaaf kennee waa niyyatee ka diige. Rabbii waa kennuun kun bar masaajida ijaaruu bichaan se'ina, miskiina qarqaaru, yatiima qarqaaru, mumintoota qarqaaru, kunillee bee Rabbumaaf kennu jechu. Maaliif Rabbiin beela'ee na nyaachisuu didde? Yaa Rabbi, ati nama nyaachifte, akkamin si nyaachise? Mumintoota ka si bira cinqame ka beela'e nyaachisuu didde, osoo isa nyaachifte akka waan na nyaachifteeti jedha ka Rasuulli nuu dubbate hadiisa keessatti, hadiisul qudus. Akkanaattu jira, ibaadallah. Yoo keessa deeman waa baay'een namaan deema jechu. Tokko san. Lammaffaa, warajulun baa'a hurran, namtichaa eegana ammallee gurgure, bilisa gurguratee ka eegana mallaqa nyaate. Kuni nu keessattuu kun nu'uuf bu'e. An irra guddinna ummatuma Arsii kana arga jechu, ka biraa irraa hin beeku. Garuu nu akka waan eeganaa Rabbiin warruma Arsiitii dubbatee na fakkaata. Mee amma waddaddee ijoolleen durbaa biyyatti 100,000 galte, bilisa gurgure mon gurgure gabra yoo amma 100 taate gad aanatuu jedhan gara 50,000, 35, 20 akkana jedhan. Kun maalire? Bilisa gurgure mon gurgure? Mee waan kana laalaa keessa gabbu'a. Nabiyyanaa Muusaanuu maalii ta'e jedhan. Ka nabiyyanaa Muusaa shari'aa warra duraati. Shari'aa warra duraa kennaa wal kallafuu baateen qabanna yookiin shari'aa warra duraa kan warra duraati malee kennaa miti. Osoo Muusaa Ciisaanuu jiraatanii, nagaa Rahman isaa irraa jiraatu, nabii kennallee shari'aa kenna kanatti dalagan. Shari'aan warra durii masaajida malee salaata. Nuti masaajida malee alatti bakka feene bakka dalagaatti salaataan jirru. San daliila siin ta'u kun. Yaa warra ijoollee gurguratuuf mallaqa ol tuultee 100,000 kuma maaliyya jedhu, guyyaa qiyaamaa Rabbiin si muggutuu irraa shakkiin hin jiru. Maa yoo jette, meeqa kam oduu yoo dhagahu ijoollee kennuu didanii biyyatti da'awaa godhee sheekolee aalima iyyaa jiran, Rabbiin sodaadha, ijoollee durbaa tageette kenna. Maaliif jennaan, abbaan kennuu didee ijoolleen zinaa deettee, wallaahi akkasitti lafa gattee jedhan, fuudhanii akkasitti warri poolisaa akkasi fuudhe jedhan, raasa gattee laala deette. Maaliif abba gurguruu dide? Yoo kadhatan hin dida, warra alaati gurgura jedha. Tun ta alaati, alaan malte jedhame. Attiin durbi yoo dhalatu qara durba warri durii durban jibbayan, amma durbi mallaqa taate. Yoo durbi dhalatu, tun ta Ameerika maan malte jedha, tun mallaqa guddaa fiddi jedha. Rabbi naa haa guddisu, ta imaanaa naa godhu jechuun jiru. Yoo dhiiraa agas maraa miti, gundabeessi suurama jedhan. Dhiirri zabana durii jaalatama, jihaadaaf ta'a. Dubartii zabana durii ni awwaalan. Zabana kana hoo yoo dubartii dhalattu hin gammada jechuun warri biyyaa tun ala mallaqa maaliyyo jedhan. Mee itti yaati. Kanaaf yoo amma ijoollee siggeettee kennuu didde, yoo isiin badii dalatte, diliin sirratti deema. Kanaaf namticha eeganaa bilisa gurguree mallaqa isaa nyaatee jedha. Gabbaruma kanaa ka biraa maalitti yaadda? Mee ka biraa maalitti fidda? Achitti qabadha. Kun. Namticha kireeffate kira eegasii naa dalagi waan kana jedhee kireeffatee, yoo inni isaa fixee dalageetiin jedhe, eegasii kennuufii dide jechuun mindaa isaa. Isa kana sadiin kanniin anatu isaan mugguta jedhee guyyaa qiyaamaa. Yaa Rabbi, jalaa nu baasi. Ibaadallaahi, keessa gad xiinxallaa hadiisa kana, jecha eeganaa Rabbiin dubbate kana, hadiis qudsi Rabbii dubbate kana keessa gad ilaala. Keessa jirra moo hin jirru? Mee yaa Rabbi, waa maraa nuu laaffis. Yaa Rabbi, iimaana nuu kenni, taqwaa nuu kenni. Yaa Rabbi, warra hadiisaaf Qur'aana jala deemu yaa Rabbi nu godhi. Warra jala deemee guyyaa qiyaamaa milkaahu yaa Rabbi nu taas. Warra hoongahuu miti, salphinna guddaa, salphinna keenya yaa Rabbi nu salphisin. Yoo eeganaa guyyaa qiyaamaa bitaan nuu kenname kitaabni, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa hisaabiya. Yaa Rabbi, warra san nu taasin. Osoo kennamuu baadhee kitaaba kiyya, osoo beekuyyuu baadhee waan ta'e, osoo du'e achuma akkuma du'e saniin badee hafe jedhaa bara. Kun warri mirgaan kenname imaa gammadee hodhaa naa qara'aa jedha. Warra san yaa Rabbi nu taasi. Ibaadallah, bar tokkoon namaatuu jedhe, hoo Rabbi rahmata nuu godhe malee, bar tokkoon namaatuu dalagaa inni dalagu nagaa isan baasu jedhe Rasuul salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi. Wa anta yaa Rasuul Allah, atillee moo yaa Rasuula Rabbi jennaa, ee anillee jedhe. Illaa an yatagammadani Allahu birahmatin minhu, yoo Rabbiin rahmata ofii keessa na cuuphe malee jedhe. Yaa Rabbi, rahmata kee keessa nu cuuphe. Yaa Rabbi, rahmata nu godhi. Sirri kadhadhaa, ibaadallah, sirri kadhadhaa. Rabbi aakira keenya nu haa tolchu. Meeqa kam ka aakirri isaa badeeti ibiddatti eegana ammallee shamuuf ta'u? Meeqa kam ka aakirri isaa badee ibidda jamii shamuuf ta'u? Ka akkasi aakirri isaa iyyuu badee badummaa irra osuma jiru aakirri isaa tole, Rabbiin eegana warra jannataa isa godhu. Yaa Rabbi, aakira keenna awwalaaf aakira keennallee yaa Rabbi nu tolchi. Ijoollee illee yaa Rabbi nu qajeelchi. Warra eeganaa haadhaaf abbaa ilmaanii jallattellee yaa Rabbi itti qajeelchi. Ijoollee abbaa eeganaa, ijoollee eeganaa ammallee haadhaaf abbaa jallattellee yaa Rabbi qajeelchi. Dubartii abbaa warraati jallattellee yaa Rabbi qajeelchi. Jaarsa haadha warraati jallatellee yaa Rabbi qajeelchi. Maraa yaa Rabbi olii nu qajeelchi. Afaan keenna yaa Rabbi tokko godhu. Yoo tuuni gadi jettu kuu ol jedha. Zabana kan akkana ta'e ummanni walii galuu dide. Yaa Rabbi, olii nu galchi. Ummanni eeganaa zabana ummanni eeganaa argaa wal jibbu dhufe. Zabana eeganaa ummanni wal amanuu dhabe, imnataan dhabame, zabana san keessa jirra. Yaa Rabbi, nu tolchi. Yaa Rabbi, keessaaf duuba keenya yaa Rabbi nu tolchi. Yaa Rabbi, iimaana kaamilaa nuu kenni, taqwaa nuu kenni, addunyaa nuu kenni, ta akiraan dalagannu nuu godhi. Addunyaa eeganaa nu wareertuu miti, ta irriba nu oorgitee mataa nu woqachiifteetiin birdilimsii keessaa nu utaalchiftee alatti qorra nu obaaftuu miti, ta eeganaa ammallee nasiiba yoo dalaganne xiqqoo barakaa keessa nuu kaayi, ta akkasii yaa Rabbi nuu kenni. Ta nu wareertu yaa Rabbi nutti hin kennin. Kadhadha. Addunyaan yoo baay'ateetiin jedhe yaanni illee ni baay'ata, ibaadaan ni laafti jechu. Yoo addunyaa diqeeffatte aakiratuu baay'ata. Bakka jiraattetti illee jiraattu, ibaadallah, sii dhaama. Yaa Islaam, Qur'aana qara'i. Bakka dalagaatitti haga dalagaan kee sun si ga'utti Qur'aana ofirraa qara'i, gorsa caqafadhu. Yoo san qalbiin eeganaa si jiiti, yookaan wama adda addaa, siyaasaa adda addaa jala hoo deemte, kanaan mataan kee yoo si guuttame gaffaloo taata jechu. Kanaaf osoma laaltu sanillee, wanti biyyi itti jirtu illee osoma caqaftu, irra guddinna kalaama Rabbii haa ta'u. Kalaama Rabbii guddisi, Qur'aana guddisi. Yoo Qur'aana qaraate akkuwaan Rabbii walii haasofteeti kasi baasu kana duniyatti illee aakiratti illee ati Rabbii walii hidhaa ta'i. Bakka jiraattellee jiraattu Rabbii kee sodaadhu. Ittaqillaa heeysumaa kuntu. Bakkuma jiraattellee jiraattu Rabbii kee sodaadhu. Ummata keessa jiraatte, adda jiraatte, dukkana jiraatte, ifnana keessa jiraatte, sodaadhu Rabbii kee, sodaadhu Rabbii kee. Rabbi sodaa ofii nu haa kennu. Rabbi abbaa fe'ee sodaa kennu, maraafii miti. Nu maraa warra eeganaa mu'mintoota Rabbi sodaa ofii nu haa kennu, waliillee nu haa galchu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Walii daddabarsaa. Jazaakum Allahu khayran.